Eessa na laallattee isii narra bitte? Maaliif na Faaya bitte? bitan si godhe. Maaliif na bitte? Maaliif na bitte? Faaya bitan. Maaliif na bitte? Faaya bitan. Dhaabbata. Doolaara 200 san kannite moo kannite takkitti tana bichaa deebisaa naa deebisi. Situ walaa 200 dhaggeeffadhu akka inni kanneen jira faa. Akkami kannite? Deemfaa ajjeesettee Ni moola jira jirti maallaqa firoo kan jedhan itti kanneen. Jarjaran deemu jira isaan akkana wal laal deebisee. firoo kan edaa Doolaara si dhibba firoo lamaan wal biroo kan saayiba. jedhan kanneen. Si firoo wal saayiba. Mana kiyya dhuftee kana godhatte anatti. Wai ishee sanuu waliin meete jimaa ishee gamaatti. Haa nyaattu maal? Haa nyaattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota keenya deebi'ee dhufeetiin jira. Gaarratti nufaa maal qabatee jirtu shakkasan hin oolu gaa. Akkuma argitan kalee intaloo barbareedhaan laslaassaan godhee fuula isii kana tolchee bissii bisilee godhee nama dhungatuu dhabe malee bisilee tanaan godhee jechuudha diimeessee. Maaliif dhalaa gartee hogguu quuftee karaa jaarsa keetii jaarsa keetiif si jidduu mashaakila gootu waan gartee isii beeleessaa gootee fi isii san baxaraanummaa san irraa xiqqeessita jechuudha. An ammoo kalee baxaraanummaa isii guutee jaarsa kiyyaa fi ana jidduu teessuuf irraa xiqqishu xiqqeesse natti fakkaata. Hogguu dhuma sanarra barbaree sirriitti ija gubdu namaatiitu sinna ergee naan jette. Namni sun eenyu jennaan illee sa'adii naan jette. Sa'aat kan maraaju fide jechuudha. Arra immoo inninis niin dhufa maal maal naan je'e koottuun jeen. Laakiin waan akkanaa kanaan gaafachuu deema jee itti hin himne. Asumaan kaameraa kaayyadheetiin isiillee bakka hidhaa jirtu shorreeffadhee fidee isallee asuma ol naqadhe. Isaan lachuutu waan isaan jaan laalee jarri kun wal mariyataniiti anaaf Raajuu dhamaasuu yaa ammoo miciyyoon tun ni kijibdi moo maali naaf hin galle animma. Isaan kana fidadheema kaameraa dhoyfadheetiin isaan lachuu walirra fidee kijiba hin qabne jechuu afaan isaatii fi afaan isiirra baruu barbaada jechuu. Yoo immoo agartee isaan kan himne taate anarras akkuma itti fufee berberee tiyya jaa'iza godhadheetiin taa'u jira. Berberee tiyya jaa'iza godhadheetiin cilee shidadhee arra cileerra buusaaf. Cileerra buuseetii fi ulaa itti gaccufe isaan lachuu. Hogguu gartee akkasii lubbuun dhufteef ukkaamsitee berberee lubbuu fiddeef fedhii malee himanii jechuu waan dhufaniif. Akkasiin godha. Ammaan tana kamera dhoyfadheetiin taa'aa hanga inni dhufu na faana turaan isiniin ja'a. Eenyu? Faaya. Eenyu? Bani ana sa'aati. Bani ayyee. Seen. Asalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa seen. Asuma seen irra diiwaanni seen. Faaya diiwaana. Diiwaana booda seenta. Asuma seen ni dhufa. Seeni taa'e. Yaa waan dadhabbiin jira. Taa'e addiidha taa'e. Diiwaana yaa'in xaragu jirta moo? Intaloodhaan dhisiisu jira. As daddafaa haa. Ala jira alaawuu dhiqaa. Dhukkubaatiin dhufee haa qabamuun fedha. Taa'e bakka. Haa uumaa akka hundaa illee ta'u naaf kana asuma taa'u tiraasii. Tiraasii. Tiraasii wanta kanaaf miti. Tiraasiin hin jirtu mee qoy. Dhiqa jirti dhiqu jirti. Tiraasii dhiqu jirti tiraasiin akkamitti dhiqamti? Afaan akkanaa faaya. Hin beektu ati akka dhiqamti. Waan haaraa arran isin na dhagaan. Dhaabbadha iyyee sii fideen dhufa. Tiraasii feetaame? Adiidha. Tiraasii siif hin fida qoy haa. Hayi. Sa isini. Ana nama kiyya fakkaachaati namni tanii sana duuba. Oye, maal jechuu ana moo? Eessuma malee eenyu? Maqaa namni tanii maal jechuu faa ammallee mashaakila godhu deemta. Mashaakila mashaakila maaf Amma dubbiin danda'u teem tiraasii naa miti. An bar diina kiyyaa fi nama kiyya addaan baruu dadhabee bar. Amma ati yaanaa. Ati dheengadda dheengadda guyyaa raajuu wajjin dhuftan torbee kana duraa gizee raajuu wajjin dhuftan raajuun dhala harkaan qabu midireesh minaamineesh jettee fiddee dhuftee biree si hayyamne. Fidi yoo dhufi kaa kun fidi fidi ani ani finfinnee sitti himeetiin jira. Xayyib ati finfinnee miti amma duuba wanni si gaafadhu takka bicha. Amma ati intaloo mana kana raajuu wajjin dhufteen walitti hariiroo ni qabdan moo hin qabdan takkittii sin bichaa. Yookaan dhugaatii yookaan kijiba naan jee. Maal jechuu akkana jechuun. Wal quba qabdan moo Intala quba biyya qabdan? kuusin jechuutu hin jiru ana kam dhugaa wal quba qabdi jettu faa. Wal quba Maal qabdan. jechuun ishee gujjirta amma ati. Si sikkutti hin jiru. Itti eessa wal quba qabnaaf ishii wal hin beeknu. Keefin maqaa kee dha'uu dandeessaree kalee galgala isii. Akka maddee maqaa yerootti. Akka jettee maqaa kee dha'uute maaf siima? Isiin mana kana jirti sittiin as fida. Khalaas ishee yaa migaa maarratti wal beeknaan jetti sa'aati yaani. Wal beeytan moo wal hin beeytan? Wal hin beeytanii mi? Asuma taa'e neeki. Deen kamaa dhaabbattaa miti. Hono gattaa birachi. Achi gattaa. Yoo mashaakilummaa Gattaa ee. Gattaa Maal na kana biraa cinaa. gooti yaa maal na biraa gooti. Maal si biraa gooti gattaa dafi. Nam tokko akka dhaabbattanii fedhu isin lamaan keessa. Anas moo faa. Waloo isin Maal lachuu. warra dubbiin isin dubbi. Intal. Waan kalee galgala hin jettu san dafi takka takkatti goddaama isaa taa'ee himi amma haasa'e amma dafi. Yaa maaluma isin jettee saba uummata ka amma alaa. Nayyaamin kaati maa na yaamta? Nayyaamin maal Itti dhageeffadhu jettee dha. Itti maal osoo lafa kubbaan lafa isin diin. Ana maal Isii maal ittiin gottee? dafi. Maal jetteen? Maaltu maal maaltu maaltu jedhani? Mami waan Siree bina jirani. Ara abbaan abbaan illee abee jirta. Maal jetteen? Waan na ergite san isin lachuutu waan na ergite ni beektanii waan an dandame sana as ni dandamta. Anaas erge. Akkam ta'eetiin jira. Dhageeffadhu kunoo maal ergite? Hayyee akkasuma jirti naanni. Lachuutu gabbaasaa dafi. Faa obsiin Mana gaafa keessaa daa'ee. gabboon hin jirtu. Mana kana keessaa gabboon hin jirtu. Har'a isin dhumatti shumoon Kuusaa bishaan jira kutte. akkana nyaatees ni nyaata. Barbareen akkanatti sittinis ni dibamti. Saniifittu wal faamta nama seetu walitti isin kanneen jira akka ishii fiddanii mana kana naaf kennitanitti anis amma walitti isin lakkisiitiin jira wal faamta nama isin lamaan. Laal dubbii jirtu dhaggeeffadhooti. Ati Akkuma ati isin baasii jettan naan jee maal jettee fa'i. ayyee Sirraa fudhatu akka hin jirtu. Faayinaa raajuu feetaa bar. Nabee taati. Nabee taa garuu. Ayyaarra rakkoon dhufnaan dabalaan ta'e duraan akkamiin nama kun hin beekne naaf ibsa. Maal eessa wal beekne maal wal beekne. Hayi namni waa takka baqa namni amma zigaara fudhatee jira kun. Hayi dirqii nama barbaada. Raajuun dhufuuf deemaati akkanaa fi kana faayoo godhatanii dooraara 200 akka nitaniif wallaatanii. Kun olaal. Baata iccitiin teessan. Doolaara Turti 200 turti malee doolaara nama 200 kam guyyaa jalqaba hojii osoo dhufnee moo. Eebba san nama akkana na argitan seenee mijoon humna tiyya ol fuutee jirtii lubbuu tiyya na baasuu deemti dirqama ifi raayimeetiin bakka kanaa keessaa bahuu fadha namaan kana. Haay. Tayyii bakka Doolaara ati 200 tokko dhaggeeffadhu. miila dhoofata mana kanatti ol si oofe. Doolaara 200 fudhattee kana gara guddiftaa jirti. Yaani tamaaf dhaggeeffadhu. Bara ammaa dooraa 200 isaanirraa fuute. Majalisa kana guutuu gabbaa asii dhiqe maarree godhi bara obboleessa kiyya mudhiin tun asiin galtee guyyaa meeqaa gajjee ol jiruun dadhabe firaan ta'a. Naaf doolaara 200 maallaqa akkam jeetiin si kan Doolaara 200 san kannite moo kannite takkitti tana bichaa deebisaa naa deebisi. Si doolaara 200 dhaggeeffadhu akka inni kanneen jira. Akkami kannite deemfaa ajjeesettee Ni moola jira jirti maallaqa firoo kan jedhan kanneen jarjaran deemu jira isaan akkana wal laal deebisee. firoo kan Doolaara 200 firoo kan jedhan kanneen. si firoo wali saayiba Firoo wal saayiba haa wal firoo jechuudha daawwitii yaa barin beeytooti. Waan akkasitti hin beeku afaan naaf hin Keefitti hin saayiba beekne akka normaalitti. bara dheengaddaa amata isaa akkana akka inni godhe hin beeytooti. Ansan hin beeku ansan waasi wal saayibne malee san dura irraa quban qabu. Illa wal beeytanii. Aha lafa miila balleeffata laal faana balleeffata lafa jala na dhufte. Duba yaani siif inni walitti qabaatan naa firoo wal beeku badiidhaan. Doolaara 200 san maali? Dhaggeeffadhu doolaara 200 akkam jeessi kan. Inti dhaggeeffadhu akkam jeessi kan. Ammaan sana bara sii galtee jirti. Anis dirqama sana. Awwa kana jeessi. Kana keessaa koo. Itti yaaggattee sodaachisin itti yaaggattee sodaachisin haa himtu dhugaa jirtu. Mana kana keessa gabboon keessa hin jirtu. Sirra faayeetiin gubbaa atis waliin ejjitee galtee san fiddanii gabboo dandeessa. Tamaam sitti sii galee jira. Haay. An sababa keessa lakki waan bila kan hundaa milatuun qaba. Kana jechuun. Ati faaya akkam godhi siin jandaqi. Doolaara 200 san. Bakka jechuun dhaggeeffadhu ammaati. Mana kannanii an gammachuu faaya godhaa balleessii naan jaanii dirqama. Gammachuu faaya balleessin jennaan ati Siin naan jaan injiin abbaan fedhanii dura siin jiru danda'a. An siin Sa'aat jee haqa himta moon haqa ni faayo nama gartiin gaafa jiru jira. Itti Amma maallaqa siin kam jettee jechuun hanni waan kana irraa quban qabu. Si galee malaan bahuu barbaadde. Deemtu kana meeqoo isin baate ilma dhiiraa tokko hin baate hojiitiin obsu jira bara. Maal maaliin qabaa namaa dilta maaliin qabaa namaa dilta. Atiin kuni baran dhiiran sisee baru oguu gartee jaarsa keetiin wal seeraarsettee ilaa mana kiyya edaate duraanuu siirii godhatteeti ilaa mana kiyyaa dhuftee jechuu bar mana kiyya beeytee amma si bare laal amma takka takkatti waan ati taate si bare mana kiyyaa sila namni si dura gartee gaana si galee namni mana kiyya dhufe siifi gurbaa gartee raajuu guraa ture san qofaatu dhufe jechuu. Atis siirii godhattee ilaa mana kiyyaa barbaada dhuftee jechuu malee akkanuma namni baasarraa sii buutuun kara galaa deemtu si argee dhufe jee kijibdee jechuu. Kijibaan ilaa irraan tanaa mana kiyyaaf karaa jiru gidduu jirtaa jechuudha. Kijibaan. Narraa fuudhi zimjii hangaaf ta'u dubbii kiyya nafaana dubbatiin nafaana dubbatiin laa zimjii qottoo sanii marma sirraa fuudhu taaree dubbiin tun dhugaa taate laal. Tamaam raajuu fiddee raajuu si fidde walitti seeraas abbaa ilmaan keetiit kana kana odeessite oguu dhufte na bira na duuba na duuba dhalaa kun akkanaa sana maallaqa nyaachisteeti fiddee tanaan faayoo dhamaasi mana isaanii jaalala isaanii balleessi. Afaan nammoo raajuu naa fidda. Siirii dalayda moon dalay dureete magisee akkasiisan. Akka dhageetuun beeku nama. Tayyib isii maara dhaabbatee doolaara 200 maara dhaabbatee doolaara 200. An doolaara 200. Maal irratti? An dhimma gaa maallaqaan firoo irraa fuudhee jira laal dhaggeeffadhu. Jarjaratiin jira. Maaliif fuutee irraa? Isaan duubaa deebiitii waa fuudhuudhaaf osoo deemu jirru inni dukkaana gore firoon. Yaani hojii jirraa mi Doolaara 200 dukkaana irraa bitattanii ishee. 200 osoo osoo hin ta'in karaa hojii deemu jirraa mi waa manatti irraan fageetiin osoo hojii deemu jirru bara. Firoo kan jeete kan maallaqa. Ani kanni ani duuba deebi'ee manaa waa fuudhaa jeeni maallaqa isaan irraa qaba firoo irraan fuudheni. Waan fedhe yoo firoon jeen firoon firoodha ana ana. Naa firoon tokko fakkeenyaaf qaama tokko naa firoon. Naa hoggaa saniif walumaan walumatti. Waliin hin jiine. Aboo akkam ennaan akkanaa fi akkana inni nuu quba qabaa deem dalagii jee. Waliin hin jiine. Laakiin namni inni firoon mana kana nan fidnee bara tiituu na fideemi. Ati amma asiin Kanaafuu siin mana kana waliin nu fidee bara. amma adabamnaani asiin naa dhufte jechuudha ammatti maqaa kiyya maqaa na balleessitee asii deemuudhaaf. Kalaas adabni kophaa adabni Tamaam dhaggeeffadhu dubbii Ati amma saat bar dhadhaadadhu siin hin jenne. Dhadhaadhu duraa miti barfaa. Isin maal dhaadatta? Haya waan Waan hin kana beekne goone moo goone? Toltu namni yaad gaal jazaan ammaan tanaa gartee. Toltuu miti, kun toltuu Jazaan miti. yaada isin naa deebi'e. La kun toltuu toltuu osoo taate isii kalee gala. Rakkoo qabu Waan nama hin duwwaadha. gooneef jecha hije Saniif lubbuu malaammoo. isii bituuf isaatu na qajeelchee jette. Lubbuu Isii tiyya lubbuu qajeelche. tiyya maqaa kiyyaan bitaatiin tal. Asi jemmara Lubbuu tiyya maqaa kiyyaan bitaa. abbaa manaatiin mana kana beekamu eenyuun mana kana beeka. Eenyu si bitee jalqaba. Eenyu si Ati bitee. waliin nu fidere. Aha dhaqi faayoo mana isiiti biraa jidduu balleessi. Qajeelchitee nu fidde. Hayi michuu warra bara firoo na gootee asii jirti faa oomishni isheen. Firoo waan firoon jeen ana Waliin gootee saayibaa asii bireessi, waliin Namni tokko saayiba. isiifi, waliin Saayiboo ta'e ijji jala waliin tokko waliin hin qabnu waa kana. Keefi waliin hin qabne. Naannoo qaama tokko waliin Amma saayiba isaatiif sin taa'u bara raaju saayiba Sangaa raaju. saayiba gaan duraanii wal beekan isaan yaanii hanga raajuu booda kan wal quban qaban amma isaan bikki yaanii bakka takka waliin galla bakka takka waliin jira. Waan kana sii godhe immoo saa. Ani isaanuu waliin beeku dhaggeeffadhu sitti himaa obboleetti tiyya. Ani isaanuu waliin beeku akkanaa fi akkana jiiti nama inni janaa jiru jii wajji galie akkanaa fi akkana jii isaantu kararra na kaayan. Isaantu kararra si kaaye. Akkam godhii faayoo dhamaas siin nyaanii. Gammachuu ishee tana. Balleessi. Biyyeerra naqi irra deemii siin jaan akkana olii gad. Biyyeen daakii jaan. Hai maaltu isa maaltu kana boo maal si aarse? Hai haqa jiru himne haa. Dhugaa jirtu beeyarra saniif akkana godhatta saa? Hee? Asiin haa dhuftee mati. Waan kana gootu kana ilaalee wanni itti nu gootu. Tamaam Isin ammoo lachuutu yaabata. ayyoo dubbii tana bakka ittiin goone laal Amma isin lachuu nagaan isin gadi hin baatu. Isin lachuu bakka itti godha amma. Sandinnaan immoo anuu faayoodha isiniin beekaa isin lachuu tokko kan isin godhu hin beekaa. Bakka itti godha daqiiqa ammaa kana keessatti. Faayo waa takka irraa Sirra deebistee bakka itti godha dubbii kaasii. Ishii dhagaa bara naaf ishii wal faana. Anna beektan. Mana Naaf ishii wal beeku faana. ishee beeku isaas hin beeku. Tamaam firoo barbaadee bakka inni jiru morma qabeetiin fida. Kanaas Gardeemi. nama dubbiin lallaachisu Akkam isin laalti? Akkam isin laalti? fidigaa waan isin godhaan an jettan isin godheen isin Haadha wantaa yaani gammachiiseetiin jiraami. akkam gootu nu gammachiisa. Isin hin jiin qaamas. Ati guyyuu barsiisee as dhufaa jirtu kana barra akkam gooteetti to'atu jirta. Aha edaati boo edaati jaalala teenyaaf mana kiyyaaf karaa jidduutti ol deemtu hin jirtu edaati. Akkasii fakkaatee fudhadhu faa rakkoon qabu. Akkana fakkaatti fudhadha. Si ati badiin qabdu ishiidha malee. Boosaan eessa na laallatte? Faayo isin laallatte hin jiin Eessa na faayo. laallatte gammachuu isaanii balleessii jettee isiin ala ergite. Faayo isin makana fudhatee wanta jirtu taasan waan isin jettu. Akkamittiin fudhanne dubbii kun bakka itti godhi gaadha. Tamaam gaa ishiin bakka itti godhaa bara. Isiin bakka itti goote rees isiin Bakka itti goote anis bakka inni sii godhu akkas taanaan ishiidha bara amma Ishii naaf ishii wal faama. Ambar laaftuu akka teessoo Awwaanu kana siigaltee jirti. Amnee na gubbaa dhaabbattee sana ajjeesattee wayi waaddee guyyaa duraa itti bee guyyaa lamaffaa guyyaa sadii guyyaa afuraffaatiin himee bara. Ati kun ilmaa basiita teessee. Maqaa kiyyaa lubbuu bitaa mati. Maqaa kiyyaa lubbuu dubbii bitaa. bakka itti godha isin lachuutu ta'a. Faayoon bakka takka bakka inni dubbii itti godhu hin jiran. Dubbiin yaani maallaqa itti kanneen maallaqa yoo ta'e itti kanneen maallaqa furoo kan hin itti kanneen. Dhuga haa maallaqa saniin isii bittee deemi faayoo. Ishii bitteen jiin haa faayo amma akkasuma fudhachuu jirtu isaatis dubbii ishee amantee. Saahiba keeti firoomee. Bakka saahiba kiyya gaa duuba san dhimma kana Saahiba walitti qabu. keeti isii isiin bittarree isin Dhimmi maallaqa naaf inni walirraa qabu dhimma maallaqaati. Ta'e mana kana duraan hin dhuftu maaltu ol si oofaa wala galgal. Dhufee baas barbaadu maali jechuun yaani. Galgal ol deemu jirtaa bar. Mashaakila keessa Nuti dubra qabnaa ka bira qamaan. Dubra qabnaa ka bira Faayo waan qamaan. ta'eef isin Ka biratti dubbisa afaan kaatan dubra qabnaa. La maal jechuun warra isaa ati. Isaan saayiboo taate isumaatu tutu isi laal inni maallaqaan si biteeti atilleen isii bittee jechuu bar. Ati duuba akkam na bitaan. Nama Isin bitamee isin bakka keefitti osoo isin duraan ta'e keefitti ammaa maaltu duraan na maal jala na jiru. daleeytan? Maal na jala daleeytan? Maal waliin Ammoo. qabnaan? Eeqa lakki akkasiin teettee mi galgal wanni Ani maaltu ol si oofe maal? Isiin tun jaartiteeti. Dhageeffadhu si barbaadu ni si yoo badii taate faayo anaa badii qaba anaa balleessi akkasii fudhadhu Isiin tun akka yaaddee fudhadhu. jaartiteeti. Isiin tun Ishii moo jaartiteeti. isa dindiya isheen. Dhiiraan isa taate anuu dhalaa guyyimee kana wal. Afaan kee ol qabi taate eenyu eenyu dubbate? Maal akkuma himsiisanitti isa Ni himsiisuuf hin deema maal si ariifachiisa? Maal na himsiiste hin jiru. Hin jiru afaan qalli jamma na hojii naasee naaf si hojii asoo jiraan. Akkatti seenaaf turkam. Maaliif jarjartaati? Ammoo yaa boo laal. Niin himsiisaa bara. Hunda ammoo hin jiru dhaggeeffadhu nama kana nama gwaadhe see gara jaasaa waan hin jenne. Tadha waan dubite. Dhugaa jirtu himte Akkana sanii duusi biyya qaba. Kana gubee sanitti seenaaf beeksisa nama gubatanii waan kuteessu. Nuti dubra qabnaa ka galgaluu duba jimaa coree kee fudhattee asitti ol deemaa. Coree ogaa ati faayo maal jechuun soo ogoy. Achuma battaa'e Dhaggeeffadhu jimaa takkaa warra warra arruma fidee Harri dhufee. deemtu hin jirtu. Awoo haala asoo qabne jimaa kana siwaa yeroo duqame. Iyyaa fuulaan na dha'u deemta. Maal jimaa qabattee yeroo deemaa oltaa jimaa Maal namni takkaa godhattee? jimaa qabattee dhufarra malee. Anaa jimaa nyaatu na gartee? Immoo arrumaa qaboo guyyaa Maal hin kana ta'in. godhattee asla mana kiyya dhuftee kana xaaxaa tana jechuun Xaaxaa miti bara. Maali Waan ree? waan naan Maal fudhatan waan fudhadhu. ta'eef ree? Faa waan naan Maal fudhatan fudhadhu waan. Waan naan Ati akka fuulaan na haasa'u deemta. Fuulatti haasa'u miti. Fuulatti ka qubata keessa na haasa'u deemta. Yaaba wal faamaa gata dheengaddaa guutate sun. Usati maal wal faamaa miti. Laala ati zinjii bakka san dhaabbadhu. Naa akkasuma jimoo Seenin. kana jimaa darbitee meeshaa koo. Hai. Boo irraa Waa faa qonna wajjin. raajuutu tu na tuma atis na tumu dhufte. Jaarsa keetii mi inni akkana na xarra jiru kun maal akkana na godhatte? Faa jaarsa kennaa ni ta'a. Maal bakka na Afaan godhatta? arsiin haa dirqiidha. Nan beektu bara. Ammoo. Atuu na garte jaza laal fuula kiyya kan na garte malee na Nama hin beektu. beeku wayyee. Akkasii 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 beektaa. Maal waan ta'eef mana kiyya toltee maa galgalu? Mana kee toltee hin badiidha. Karaa sana Badiidha. baay'ee. Ta'i isiin isaa tokko na ergette maaliif fudhachuu didde? Yoo bireessee wayii guyyaan asii akkas ta'u jirtu san ati teessee ciqilfattee qamoo jirtu amma asirraa qabu. Maaltu si galcheeti? Mee waa miikaa lafa kaa'ee miti jimaa ijoollee. Jimaa moo? An jimaa guyyaa meeqa? Ati Awwa, mana baay'ee kiyya si tokko qabu godhatte jira. san intal Guyyaa meeqa jimaadhaa godina garee. Tamaam naafati rakkoo laal ati naafati rakkoo qabu yoo naan gartee mi birki birki si cabsee asii gadi. Kun laal miikaa kun amma darbee karra wanti sin godhe anaa miti. Nama nama. mana kiyya dhuftee kana godhatte anatti. Wai ishee sanuu waliin meete jimaa ishee gamaatti. Ani akkuma. Lafa kaa'e. Ani ati. Guyyaa Eessa kan na laallatte? Eessa kan na laallatte? Eessa kan na laallatte? Eessa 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 na laallatte? Isiin rabbitti. Maaliif na bitte? Maaliif na bitte? Maaliif na bitte? Maaliif na bitte? Sibiilota dhiiga keessa faca'aa. Laga dhiisi. Eessa deemaa kootu? Dabbeetiin qamaati. Ol deebii kootu. Ol deebii. Yaa hibbeetiin qamaati. Dhaabbadha achi. Sababii kee gurbaa kana mana shaqqalta jimaadha. Mana shaqqalta. Mana shaqqalta. Jimaa jimaa kana mana shaqqalta. Maaliif na shaqqalta? Duuba gattaayitiin qamaati. Gattaa si duruu taara gattaa. Ni fiddaa ni fidda ni fidda gattaa gattaa ni fidda gurbaadha. Gattaa naaf fidda. Gattaa si jee. Isin gattaa. Gattaa usii gattaa. Gattaa. Eessittiin gattaa gasi. Asiin hiree cumaa keessa facaasa gattaa. Gattaa gattaa afaan usii. Gattaa isin jaallalaaf jinni beekan dhiiraa firaan dhorka gattaa. Gattaa maaliin gooyoo. Siitu na shaqqal siin na shaqqal. Na shaqqaltee hanga gurbaan fiigee boo. Mana kanarraa ba'uun hin jirtu kootu kootu mana kanarraa ba'uun hin jirtu koo.